Garuu dhiifamaan isin gaafadha. Maaliif faraan isoo si dhukkubu jiru leesh nutti hin himini? Maaliif cal jettee maal jettanii warreen na komattan akka isin narraa yaaddooftaniif. هبوط قوي. Saan haa daawwattoota ka dura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kan ilmaan Oromoo kan. Maali mataa si dhukkube afaan si dhukkubne qacarroo lallabi kaa. Akkam isin nagaa fayyaa jirtanii? Alhamdulillah, nuti ni jirra, rabbiif galanni haa ga'u. Dhiifama isin irraa turre jittuu kana akkuma tasaa qilleensa irraa banne. Alhamdulillah, kunoo amma kana xiqqoo na dhukkubee mana yaalaa keessaan jira. Inshaallahu ta'ala du'aa nuuf godhaa. Du'aa nuuf godhaa. Wanni isin irraa badee kan malee waan biraatu hin jiru. Inshaallah isiniif deebi'eetiin jira. Hedduu na komachaa jirtanii, hedduu isa jirtanii, koomentii namaa jedhan na barbaadaa jirtanii, namni jira. Haaluma keessa jirutu isinirraa na bachiise. Atis hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Inshallah gaa asumaan kanas tadawaa rabbi nu haa godhu. Jabaadhaa, jabaadhaa, du'aa godhaan isin jira. Isin du'aadhaan nu bira dhaabbadhaadhaa. Takkanaati daawwattootaa fi kabajamtoota Faraan Tuub gaa salaamtaalee isin gaafanne ani maaliif har'a xiqqishoo miila na cabxuudha. Faraan akkanumatti faraan osuma hojii yaanu faraan dachiin marteeni faraan ummaan jiraan kun lafa dha'ee osuma karaa yaanuutiin itti olmeesse seedeliyaa. Wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf faraan akkana ta'ee namni osuma deemuu fayyaa nagayaan osoo deemuu dachiin marteeni lafa dha'u jechuun karaa guddaadhatti baay'ee takka dhukkuba dhukkubaarraa hamaati. Maaliif dila kana rakkoo dila kana maaltu fide? Maal ta'e? Boo faraan yaada guddattaati. Yaada isitti dhiisoo. Yaada isitti dhiisa maal yaaddamee obboleessa kiyya? Yaada kana yaadu hordoftootaa yaada, jireenyaa yaada, isin hundaa yaada, yaadni ni hafu jettee yaadda. Jireenya irraa maal yaadde duba faraan? Jireenya wanni na yaachisu alhamdulillah. Rabbiif galanni haa ta'u, haaluma keessa jirru waanuma deemaa jiru kana dhiiroo har'oo maal nageenya boruu maal nageenya yaadni kanuma insha Allah ta'ala gaa. Hayyee saniifuu waan takka yaadiniin siin jaha. Akkanaati daawwattootaa fi kabajamtoota keenya kunoo dawaa godhaafii jira qaallichi. Doktorri akkuma beektanii amma duras agartanii turtan ka Fooziyaa Tuubii wallaane. Akkanaatiin isiniin jaha kunoo gaa Farhaan du'aayii godhaafi waa hundarra du'aayii caala. Ilmi namaa du'aayii caala, du'aayii godhaaf. Asumaanuu namni qaceellotti haqarraa qabu ka du'aayii godhuufi danda'u ni beektaatu qaceello du'aayii godhiifatti. Hayi. Ni sodaattaa lilmee? Lilmee ni sodaata. Wallahi. Wallahi ni sodaata. Kunoo gaa diran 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 faraa lilmee. Sanuu mirga si haa jira harka. Bismillah. Akkasitti kunoo diree jira daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Kunoo gaa. Faraan ni sodaata. Faraan silaa dhalaa ta'e dhalani sodaata. Dhiirti kamillee ilmee sodaatti boo kolkolow. Leesuu ni sodaanne. Eh? Maal agartoo? Maa akka sodaatta boo? Eh? Calgoote faraan ilmeen hurkaarraa baastee jirti. Laazim maqaan taane. Eewa hir'ina dhiigaa. Eewa. الدم في الوريد بيشتغل. Eewa dhiiga yaani hedduu dhiigni isaa gad bu'ee jira jechuu jira doktorri bakka san uree bakka san hin taane bakka biraa uru jira ammas harka kaan. Hinaaf hin taane duraa harka san sii galee an mirga si godheen siin jee bar. Eewa saniifuu bitaarra wayya. Ati hinaa nyaattee dhuydu yaa faraan. Ani nyaadheen waan dhugaatisa keessatti. Dubbii horaa inni nyaattee dhuydu keessa keessaa kutu Kalli jirti. haana sawwi. Baatallaa lak. هبوط قوي شديد، هبوط. Filmee sodaata faraan akkana shadaa qabachu jira. Amma ladhu kaa akkuma qoonqoon nyaanne akkana eeggoota siif godhe. Bismillah. Hadda tamam. Alhamdulillah. Boos deebi. Ximeenfachuu jirta? Laa ilaaha illallah. Muhammad Rasulullah. يعني ايش مشكلته بس ما نقدر نوم ما فيش مره. سوي لها إبرة كل شيء يا باخذ دكتور. واصل القاد واصل علمت انتم. بطل القاد والله ما نقدر. Kunoo dhagayaa doktora. والله ما Daawwattoota نقدر. fi Farhaan jimaa nyaata jimaa dhiise jechuun jira qaalichi. Yoo dhageessan komantii barreessaaf. Qaalichi jimaa dhiisii jechuun jira. يا أخ لو سمحت كلم هؤلاء، قول لها خليه يبطل القات فران. قالوا لي انه يبطل قات. أيوة. يعني ما يخزج كثير. أيوة، يبطل القات jimaa dhiisii jechuun jira. يبطل لانه قات خليه يسهر تخزين كل ليل منه. خزن نهار فتره. هو يخزن من الساعة 8 لا فجر. ممنوع. أيوة، ممنوع. Ganaa si jira faraan jimaa qaramuu dhoorkaa akkasitti jimaa qamuu dhiise faraan. Innummaan kun wallahi asida xiyyan. Harargeen beektaa jimaan ilaaja itti beeku. Mee dhageessaa. Ilaaja itti kaa jimaan beeku. Maaliif ka wanni kasii fi hudduu jala taaneeti jimaa nyaachaati jimaa jala nu dhalanii. Hayyammaati jimaa dhiiftu moo dhiiftu? Jimaa moo? Eh. Insha Allahu taala ni wallaala. Eh? يا دكتور أمي حاجة حاجة قوي تمام اشتي حاجة قوي إن شاء الله. تعالى يا الله. Way faraan silaa dhalaa ta'een dhaluu kam? Ilmi nama 15 dirata. كيف ديني هي بس تبجي. خليك. تمام. Dhabjee numa booyee dhiini. Leesh hin buune. يا هذا بلاد وين الرئيس Hordoftoota fi kabajamtoota keenya hedduu hedduu takka ga'anii waan akkanaa kana ni sodaadha. Itti kaa isaa itti kaa itti naqaa ilmi. Inshallah. يعني انت ولا؟ لا لا. Maal itti naquu fi eegalee jira dawaa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Adaraa adaraa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Nan dagatin hajiin du'aa naa godha hajiin. Du'aa godhaa. Laa du'aa manaan bira jiraatan malee. Waa hundara du'aa caala. Du'aadha. Kannaan kannaa caaltu du'aadha. Ayyoo. قبل بس يومين لما راكب البنت قال انا بس امسكوا هذا. ما في ساعة؟ لا. Maal jee? جراء ولسه سياسة. Ees hin qaba haa garaan. جراء التي لما لا يسمع. Siyyaas kaayee bas ni qaba jettuun jimaan raayee barsan. Jimaan raayee. Ilmee habba sadii keessan naqee uummata gartanii? Habba sadii. Ilmee afuraffaadha tuni. Yoo. Wanni qaama isaa ilaaluudha kuni. Itti deejaar. سميرة قد وانا اشتي اكلكات والله مرة ثانية بوصل ان شاء الله. ايه warri chaanaala kiyyaaf haaree taatan subscribe, share, like godhuudhaan nu jajjabeessan isiniin jaa. I love you so much, Oromoo tiyya. Rooba jira kaa. Karaan ni dhukkuba. Akkana bargaafachaa deema. Keessattis rooba jira ofuu. Jimaadhi isin jengaa faraan. Way qamaa taagana. Jimaamoo. Haay doktori mamnuu siin jeer. Qoonqoo laa kalaas kan qalisi dhukkubu kaa naasii kan naaf raadhiisi. Laa dhiisi firraa kanas. Lilmee achi gadi sanis dhukkuba. Lilmee takka dura diranii daawwattoota. Lilmee takka dura diranii. Ashama jirra jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ilmaan Oromoo qaqqaalii fi gaggaarii akkam isin nagaa fayyaadhaa jirtanii alhamdulillah asumaan gaa maaliin isinii jechuu barbaada warri adawwii teenya taatan asumaan ka gammaddanis numa jirtan asumaan faraan dhukkube jettanii kan rifattanis numa jira an alhamdulillah fayyaan qabaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya dhibdeen gaa nama jura dhufti akka tasaa xiqqishoo yaani hir'ina dhiigaatii walleen hin beekne waan ta'e akkana naan jedhiin gahee gabbu'ee jira naan jee doktorri ammaaf yeroodhaaf jimaas dhaabii qaaxiraas hin bulinii maal maal naan jee waan biraa seetiin hedduu takka rifadhe dhugaa rabbii hordoftoota fi kabajamtoota kiyya alhamdulillah nama ifii tokko akka hammeenyaan hin feene isiniin beeka keessa keessa garuu tokko tokkos ni jira si galee warri koomentii faa jala nu arrabsaa jirtan warri bilbilaan bilbiltanii nu arrabsaa jirtan adawwiin teenya adawwii Tamam. Nama silaa namni kabajuutu kabajaa ifiif dhorka. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Nama nuti bakka qabnuufitu bakka. Isoo nama guddaadha jennee eenyuuti guddina lafa if deebisa. Isinii gale saniifuu keessaan dhiifama naaf godha dhiifama narraa ta'a. Hundummaan keessanuu isiniin jaaladha ilmaan Oromoo baay'ee takka isiniin jaaladha isiniin kabaja. Alhamdulillah ani rabbiif galanni haa ga'u. Jidduu tana dhuguma rabbii yoon isin hime wanni na bachiise waan biraa miti. Tamam haaluma jireenyaatiif akkaatuma keessa jiru xiqqishoo waa'ee hojii irrattis biyya namaa tana keessatti ni beektanii. Araba wajjin wal dhabdee naafi araba jidduu dhuftee sababa san dalagaa kiyya hunda narratti wanti godhanii. Dhiiseetuma hanqaan waan san sirreeffadhuu jeetiin cal jeetuma hundaa'u itti dhiisee taa'eetuma eegu jira. Isinii galee akka tasaa gizee halgadda obboleettii tiyya iftuu piraankii narra dalaydee wallaahi isii bira turuu yeroo hin arganne akkasumattiin daarektii deebi'e isinii galee yaada na jira ammaas isinii galaa du'aa naaf godhaa hadaraa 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 du'aa naaf godhaa maali hin beekne namni ilmi namaa tokko wallaahi maal jee akkaan isinii himu hin beeku an addunyaa kanarratti ilma namaa kana ni naasidaas jee shiraan itti yaadaas jee takkaa rabbiin kiyya na yaachisee hin beeku alhamdulillah ganallee rabbi na yaachisini garuu an shirraa na yaaduufis waan farannaan jaaniifis ani faraan faraanuma hin jijjiiramu. Faraanummaa kiyya hin jijjiiramu, oromummaa kiyya hin jijjiiru. Alhamdulillahi rabbil alamin hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ani akkas isiniin jechuu barbaada. Kanaafuu gaa isinis jajjabaadhaa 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 du'aayinaaf godhaadha. Du'aayiidhaan na bira dhaabbadhaa har'aaf yoo na gartee miti. Dhukkubsachaa jiraadhes rabbi fayyaa tiyya naaf haa deebisu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Kanaatu isinirraa na fageesse isiniin jechuu barbaadeeti. Wallaahi guddaa takka garuu isin yaaddoo itti waan inni hin feeneef. Isinii galee sanumaatutu calla godheetuma na teessisu jira. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya egaa insha Allahu ta'ala takkallee nu khayrumaa fi rabbi khayrii haa godhu. Faraan kun olaal muqaddiyaa fi kaayee muqaddiyaa biyya keenyatti gaa nama laaffate. Muqaddiyaa namni yeroo fi kaayee nama laaffateetti kaayanii tamam har'aaf muqaddiyaa ani irrinuma dhiigaatutu finna keeysise yaani ammas isumaan deemu jiruutiin akkaan ta'e hin beeku ani. Isumaan karaarra deemu jirru suuqatti deemu jirra. Bas dachuma tana cillimna jee. Lafa dhee. Lafa dha'uu kiyyaan hin beeku wantichi gizee cillimni jettu fargi garuu namni lafa dha'u itti naan jaani. Saniifuu egaa haalli amma ani keessa jiru alhamdulillah bareedaadha homaan jedhu. Rabbiif galanni haa ga'u. Sanuu milmee tana nin sodaadhaa yoo jettan hedduu takkaan sodaadha. Sodaataa yoo jettan faraan hedduu takka. Waa diruu tana namni na diruu yaani uumama kana qaama kee diraa kana hedduu takkaan sodaadha. Insha Allahu ta'ala akkasi wallaahi guddaa takka gartee miti akka du'aa'ii naaf gootaniif barbaada. Du'aa'ii akka naaf gootan asumaan dhaamsa kiyya hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ilmaan Oromoo qaalii fi gaggaarii. Tamam babbashaashi kiya isinin jaaladha I love you so much isinin jecha hunduma keessanuu bakka jirtanitti nageenyi rabbii isin bira haa jiraatu ani obboleessi keessan ilmi keessan faan keessan isiniifin jira isin biraan jira alhamdulillah wanni viidiyoo irraa na bachiises waanuma kana kanaati faraan bakka isin jettan dhaabbachuudhaaf waan isin irra keessan isinii baadhatee hojiitti isinii jijjiiruudhaaf sekendii akkas hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya wanni isin jettan hundinuu garteemi wallaahi daqiiqaa 10 natti hin fudhattu hamilee teessan eeguudhaaf tamam isinillee egaa akkasumatti warra hamilee tiyya eegu rabbi isin haa taasisu walumaan nu haa taasisuun isiniin jaa. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya oolmayni keenyas kana fakkaata insha Allahu ta'ala qophii biraatiin hanga walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jaaladha isinilleen asumaan du'aa naaf godhaa na jajjabeessaa. Qaalii isiniin jaaladha nageenya.